Baga gara chaanaalii ogummaatti nagaan dhuftan hundi keessan har'ammoo waan irratti jalqabnu waa'ee ogummaa irrattidha. Chaanaaliin kun haaraa waan ta'eef laayik sabiskiraayib gochuu akka nu deeggartan isin gaafannaa. Amma jalqaba irratti kan ilaallu waa'ee ogummaati. Ogummaan maali? Ogummaan isin biratti akkamitti hiikamaa? Ogummaa akkamitti ilaaltu? Jireenya keessan keessatti ogummaan maal isin fayyadee beekaa? Namni tokko ogummaa qaba kan jedhamu maalidha? Faallaan ogummaa, wallaalummaa kan jedhamu maalidha? Akkasumas immoo ogummaawwan baay'eetu jira. Namooti ogeessi jedhaman ogummaawwan biyya lafaa kanarra jiran namoota kan gargaaran teekinooloojii haa ta'u, hawaasummaadhaan, dinagdeen karaa garaa garaatiin namoota jiruuf jireenya dhala namaa kan jijjiiran ogummaawwan garaa garaatu jira. Kanarratti dubbanna irra. Ogummaan hiikaa yoo itti laachuu barbaanne ogummaan beekumsaaf hubannaa nuti jiruuf jireenya keenya geggeeffannu jennee salphaatti hiikuu dandeenya. Egaa ogummaa baay'eetu jira. Namni guyyaa guyyaatti ofiisaatiifis jiruu namoota biraatiif illee furmaata yookaan immoo tajaajila garaa garaa kennuu danda'a. Kanneen kun immoo ogummaawwan garaa garaa jalatti ramadamuu danda'u. Haa ta'ullee egaa namni tokko ogeessa kan inni jedhamu haala jiruuf jireenya isaa guyyaatti geggeessuun karaa beekumsaan hubannaan guute yoo geggeesse namni kun ogeessa jedhama. Faallaa kanaa immoo namoonni tokko gowwaadha kan jedhamanii jiruu jireenya isaanii geggeeffatan keessatti karaa hubannaaf ogummaan hin guunneen jireenya isaanii yoo geggeessatanii namni kun hubannaa yookaan ogummaatti hir'ataa jechuu ni dandeenya. Egaa ogummaan yookaan hubannaan nama tokkoo kan inni argamu eessatti yoo jenne hojii hojjetu irratti, hojii dhuunfaas haa ta'u, hojii waajjiraas haa ta'u, hojii jiruuf jireenya geggeessu keessatti yeroo jiraatu argina. Namni tokko daldalaa ta'uu danda'a, ogeessa fayyaa ta'uu danda'a, qonnaan bulaa ta'uu danda'a, barsiisaa ta'uu danda'a. Hojii kamirratti haa bobba'u ogummaan isaa sun yookaan immoo hubannaan inni ittiin wanta tokko hojjetu achirratti argamuu yookaan madaalamuu danda'a jechuudha. Egaa asirratti ogummaa gaafa jennu jecha bal'aa waan ta'eef fakkeenyaaf namni tokko hojii hojjetu kan profession kan jedhanii professionii isaa sun ogummaa isaa ta'uu danda'a. Garuu nuyi kan irratti xiyyeeffachuu barbaanne haala hojjetu tokko hojii hojjetu tokko keessatti namni tokko karaa ogummaadhaan guuteen yookaan xibab kan afaan Amaariffaan jedhamu sanaan yoo guuteen yoo hojjenne ogeessa jedhama namni tokko. Namni tokko nama lama wal madaalchifne fakkeenyaaf barsiisota lama fudhanne akkaataa isaan ittiin barsiisan suni ogummaan isaanii yookaan profeshiniin isaanii yookaan hojiin isaanii sun tokko ta'eyyuu namni tokko isa tokko caalaa karaa ogummaan guuteen karaa waayis yookaan wisdom yookaan ogummaa qabu yoo hojjete ogeessa jedhama namni sun. Rileetiivili yookaan wal bira qabamee gaafa ilaalamu jechuudha. Akkasumas immoo hojii biraa irratti fakkeenyaaf hojii daldalaas haa ta'u akkaataa itti daldalatu akkaataan ittiin maamiloota isaa keessummeessu akkaataan itti simatu suni isa tokko irraa kan wayyu yoo ta'e ogeessa yookaan nama hubataadha jennee kaa'uu ni dandeenya jechuudha. Egaa waa'ee ogummaa, waa'ee hojii, waa'ee hubannaa egaa kana jennee egaa isin hojiin keessan maali? Hojiin irratti hirmaattanii jirtanii ciminii fi dadhabinni keessan jettanii kan yaaddan maalidha? Fooyyessuun qabaa? Asirratti hojii koo kana hubannaan hin hojjenne, ogummaan hin hojjenne jettanii kan yaaddan maalidha? Akkasumas immoo namni isin guyyaa guyyaatti hojiin jiraattanis haa ta'u nama beekamaa isin ogeessa namni kun akka inni itti hojjetu, akka inni itti namoota wajjin jiraatu, akka inni itti hawaasa keessa jiraatu baay'ee gaariidha yookaan immoo nama ogeessa jettan immoo koomentii irratti nuuf barreessaa. Sabiskiraayib, laayik, sheer gochuudhaan viidiyoo kana booda gadhiifnu akka nu hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Galatoomaa, horaa bulaa, deebanaa.